Abo ayyee wal harka irraan dhaggeeffanni Najjaash. Hanga garaan dhoowwe kana yoo aniif hin qabbaneessin namummaan qabu tamaam. Ayyee wal garra. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan hordoftaa fi kabajamtoota kiyya deebi'ee dhufeetiin jira. Maaliif deebitee jechuun keessan oolu hordoftoota kiyya. Tasgabbaa'eetiin haasa'uullee yaala. Maaliif hedduu aariitiin jira, hedduullee rifadheetiin jira. Maaliif gochi kun ni raawwatamaa jees hin yaadne garuu amma tasgabbiin isin haasa'aa jettiin yaada qaba. Maaliif deebite jechuun keessan oolamu waan hin deebi'eef ilaa ammaa eeguttiin jira. Waa takka seenaa agarree amma waan hin godhu deemu Najjaashitti bilbiluu deema. Najjaash bilbileetiin waan hin jiru deemu ni jira. Walumaan dhageenya waan hin jiru deemu. Inshaallah bismillah rabbi haa laaffisu. Alhamdulillah garuu balloollee na jalaa kaasee bilbila hojii haasofnee jirra naaf balloon. Inshaallah garuu Najjaash fi Hamaqqayi akkanatti naaftu. Alhamdulillah nama hedduun na duba jiraanillee namni nama dhabee hin jiru. Isin har'a Fatiyaan fi balloo akkasi dhaadachuu jirtan. Garuu nama hedduun jiraa jira. Alhamdulillah rabbil alamin. Waan isin gootan garuu gaafa bahar qeensa takka irraa cabe qofa wal fahamna. Nama hedduun na cinaa jira. Alhamdulillah rabbil alamin. Amma tarkaanfii otoo hin fudhatin dura takkitti carraa Najjaash bilbilee Najjaash wajjin haasa'uu barbaade. Tarkaanfii fudhachuu hin dhibne aneen ta dhalaan tunuu arraan tana ciisee halkanillee ta'u alannaa bariiti. Hanga bakkee takka waan irra ga'utti galee mana kiyyallee hin bulu. Amma Najjaashitti bilbilee waan inni jiru walumaan dhageenya. Akkas hordoftoota kiyya ittiin bilbila. Amma tasgabbaa'eetiin gaa isa wajjin haasa'uu tasgabbaa'eetiin haasa'aa jettan abdii qaba. Maaliif aara reefu aaree fi reefu waan dhageeme hunda amma mee niin bilbilaa fi bilbilli yaamu jirame yoo kaase shaanallee hin qabu bilbilli. Aloo? Halo, maal inni bilbilta amma dhimma fatee maal irraa feet? Najjaash. Yoo, Waan takka waan sirraa fedhu hin qabu obboleessa kee dhageeffadhu. hayyee. Ammas takka sagalee baarna dhageessisi. Lammaffaa lammaffaa dhageeffadhu lammaffaa obboleessa kiyya ifiifu hanga ulee keessanirraa ganaa hin fayyine wayyooyine tamaam. Ulillee harkuutee hin gadi isiifi nima. Intala san intala san waadaa naa seen intala san akka inni fuudhu gottee intala intala gaafattoo fi jettanii achi hin xafaytanii mana keessatti kan inni xafaqanii inni Intala tamii waada sana bu'ani intala tamii waada seena intala tamii isin intala tam jinnii taatu insi taatu maalitiin si beekaan. Intala san gaanni ol inni fuudhu intala san yoo diina hin bahin fatiyaa. Bahar gaa isaa lubbuun jiru intala hin foosiistani amma waan hin sin jiru qofaa na dhageeffadhu Najjaash sagalee Bahar na dhageessi yoo lubbuun jiraate yookaan immoo nagiyaan Bahar gaddiinsi koo manan jira na fudhadhu badala Bahar koottaa na fudhadhaan. Bar waan hin sin jiru dhageesse badala isaa koottaa na fudhadhaa naatu if qabe kunoo kootta amma. Yaa Najjaash, Najjaash, ani eengadda, ani eengadda ilmoo teessan makluuqa jetti manatti nagayaan kabajaan si deebise. Taa'e immoo waan badii nan naqin obboleessa kee taa'e isiin kadhachu jira. Har'a immoo kadhaan tun ni dabarti immoo waan malee nan naqin. Maali waada si galaa boo? Maali waada si galaan? Abo rabbi si haa fuudhu intala san maa fudhaan rabbi si haa fuudhu wallaahi najjaash anis anis gaa ifin laala yoo ani si dadhabe gaa ifin ajjeesa akkam isin yoon dadhabe ani bahar ani mi ani waa takka na godhus hin dandeessan inshaallah rabbii takkichaan hin tokko deema ammoo anis yoo hanga na jeestanii gaa waan hin godhe hanga baharis bakkee san baasu Yoo najjaash jaarti ta'e dhamaatu saniif ilmoo ta'e yoo ani hin ciccirin agarta kadiiri isaasitti hidhaa jira ni beektaam yoo ani gaazatti rapheen gubin ani namummaan qabu egaa bahar gadhiisuu diddan. Gubeessi si garsiisa akka akka garaan na gubate kanatti. Eenyu? Aboo siif sheeka keetis nagartaa na jaa eegaa kabajaan bakkee tana geesse jecha kana nagayaan si dubbisu si bilbile yoommoo deebisaan kee yoo tana taate anis du'eetiin badaa malee lubbuun na keessa jirti tamaam. Dhalaadhaa jettanii yoo na tuffattanis isiniin garsiisuu ta'a. Dhaggeeffadhu siif yaa maqqaayi maallaqni akkana isin quufsee dhaggeeffadhu maallaqni akkana isin quufsee isin lubbuu namaa hunda akkanatti akka basiixatti ilaaltanii itti taphachuu jirtaniimi anis gaa akka hin dandeetti yoo isin jala hafe anummaa namaa miti. Waa takka nu godhuu hin dandeessu nuti isaa isaa warra dhiiraatu tokko tokko qabna ati dhalaa Hayyee anumaan tana laattu yoo isinirraa hafe egaa anummaan tun akka ifin ajjeesa akka. Balloo tokkichaa qofaatti jecha tokkichaatti isheenii keessatti tafkiiruu goonee akkuma isaa kan Hayyee egaa lubbuun lubbuun caaltu kadiris kan mana kana keessa jiru namaami yoo ani boru as baasee akkuma isin agartan godhee yoo gaazatti naqee gubuu baadde namummaa hin qabu. Atis na harkaan baatu yaa Najjaash. Akkasiimi akkasiimi amma bahar nan dhageessu sagalee isaa. Maa dhiira taatu duba bakkee jirtu maan himiin? Dhiira taatu bakkee jirtu maan himiin? Anaaf si hayyee magaalaa sana keessa jirra walaa maqqa'ee walaa si isinis mana qabdan ilmaan qabdani beera qabdan wal harku teenya akkas taanan. Hamma baariin dubbisaatti kan bilbila. Yaa sagalee isaanii dhageessisi. Akkasiimi. Intalaatii ati atummaan fuudhe intala fuudhe rakkoo qabdaa fuudhe atummaan. Abo ayyee wal harkarran yaa dhaggeeffanni Najjaash. Hanga garaa dhoowwe kana yoo aniif hin qabbaneessin namummaan qabu tamaam. Ayyee wal gara. Akkasii hordoftaaf daawwattoota kiyya waan jeeni dhageessanii ijaanuu harkuun teessu jedhe ammoo waa takka illee godhuu hin danda'an harka takka irraa kaa'an waa takka inshaallah naaf isaanii walii bobbaha inshaallah biznillah anis gaa dhalaa ta'us dhalaa dhaloominaa waan hin dadhabu hin qabu lubbuun lubbuma intala haa fuudhu yoo sana hayyamte qofaa jaal intala fuudhu bahar takka cabaa fi baqaan taane intala fuudhu ani hayyamee yookaan inni dirqiin kan fuudhu hin qabu fuusisus hin danda'an waan fedhan fidan lubbuun takkuma lamaa miti ammas waan fedhe yoo fedhe najjaash an dhalaan tunu dhalaan tunu useen taa'u Roorroo roorroodha. Ilaa ammaa usne garuu bakkee tana geenyaan bakkee lubbuu dhufnaan namni tokkollee useen taa'u maaliif nama ji'a sagalii dhalate lubbuu keessa jirti. Hanga lubbuna keessa jirtu anis usee harka maradhee taa'ee isaan hin eeggadhu. Hanga isaan takka baar gaddisanii hanga isaan waan godhan godhan. Wal fahamna dirree bal'ootti wal agarraan najjaashis. Najjaashaarra dhaadannoo inni dhaadatan kadiris lubbuu qaba kan mana taa'u jiru kan. Takka kanatti beenzila naqee isa guba. Waan biraan dhahe lubbuun baharis lubbuudha kunis lubbuudha. Ee akkasiiti ani amma obsas na fixachisanii jira. Jaarsa dhamaatus waan biraa dhabuu isii rarraasitin fidee asii bakkee jaarsi jaarsa kiyya keesse ni himti. Ni himte sodaa miti. Ani gada lubbuu makluuqa taban taatu. Makluuqni diliin qabu jetin akkasitti ilmoo isaanii kabajaatti mana geesseef. Kun hundi immoo isaan bira hin jirtu kabajaan. Kabajaan isaan bira hin jirtu. Akkasii Najjaash waa takka hin gootu waa takka hin fidduu jedhee na dhaadate bilbila hanga bilbilees hanga inni na dhaadates ni dhageessanii hordoftaaf daawwattoota kiyya. Anis gaa biyya tana hangan jiru namni ni jira namni nama dhabees takka hin jiru takka namni nama dhabee hin jiru. Anis hangan danda'u amma xiqqoo isaan eeggadheen taa'u jira ilaa ammaa manatti. Waan isaan naan jedhaniin dhaggeeffadhaa jeeti. Akkanatti tarkaanfii fudhachuuf ammaan tana yeroon ni jirti fagoo fagoo miti ammuma yeroon hin qaba. Ammarraa hin gabbee tarkaanfii fudhadha. Ilmaan kiyya hanga nama itti aameetiin jira. Hanga namni keessa naa taa'u eeguutti hin jira. Hanga namni naa dhufu. Namni san yeroon haa dhufe anis ni hin baha. Gacciseen bulu ani maarraan tana. Waan fedhe isaa malee gacciseen bulu. Maaliif biyya namaa keessa jiraannus biyyatti namaa biyyatti namaati garuu roorroon dila kana. Roorroon dila kana namarratti oofuunis hin jirtu. Nurratti oofame takka lama sadii obsine usne amma immoo ta lubbuu dhufan. Tun lubbuudha. Taban taatu lubbuudha. Saniif anis lubbuun tiyya yoo baar lubbuun sabaa kiyyas ni ba'a malee usee mana kana keessa hin taa'u. Amma gabbeetiin tarkaanfii fudhatamuu fudhadha. Amma ijoollee hamitin ilmaan kiyya keessa anaa ta'an eegu jira. Turus garuu yeroon hin kunne. Halkan kun dheeraadha. Wal faamna naaf isaan. Silaa dhiira ta'an bakkeen beeku ta'anii maa viidiyoon maratin. Bakkeen ta'a bakkee isaan jiran ni baasti jaartii isaan baasisa akka maaliis. Akka fedhe ta'a jaartii isaan baasisa. Akkasii Najjaash fi Amiqqaayi isin lameen bahar qeensi takka irraa cabnaan isin itti gaafatamaa qaba. Itti gaafatamta lubbuu bahar. Qeensi takka irraa cabnaan. Waa takka illee godhuu hin dandeessan biyya tana isin hin qabdan. Arraan tanee quuftanii maallaqni isin akka fedhan sakraanseetti nama kana si walaalchise dila kana roorra nama irratti oofuun jechuun waan hin jirre. Roorroon bar takka lama ooftanii usne amma lubbuu dhuftanii. Gizee lubbuu dhuftanii kaa harka maradheen taasisne wallahi anis na keessaa baate akkam anis na keessaa baate. Walumaan nu jeestan anaaf baariks. Akkasii ammaan tana hanga namni dhufu taa'eetiin eegu jira. Ragaafin isa dawwaladhe Najjaashiif. Najjaash deebisaa isaa dhageessanii jirtan waan inni jee. Saniifuu anis insha Allah bismillah jiraadhu. Bahar baaseetiin akkasittiin isin garsiisa. Anummaan dhalaan tun. Namas ni qaba alhamdulillah namni guutu. Namni hin dhabne nama san tarrisee akka keessanitti nama tokkoof nama sagalin yaamu qaba. Asiin sini baasaa nama sanis nama hin dhabne. Alhamdulillah rabbil alamin. Balloo sagalee isaa dhageetiin jira. Balloo naa bilbilee jira. Na dubbisee jira. Abshir inshaallah bismillah akka amma nu dhaadatte sanitti najjaash najjaash garuu hanga qeensi baar takka haa cabu. Waa takka haa ta'u baar. Atis jiraatte numan jiraattu gaa. Dhaabbattee numan deemne akkam anis muradheetiin jira amma hadhaa'eetiin jira mata takka illee hin qabu kana. Dila kana moo dila kana maal balleessine isaa? Bobbaanee galuu jira akka namaatti. Isa immoo dhorkanii gabbayee seenullee dhorkanii hangana tarkaanfii isaa jala dalaguun jechuun maal jechuu? Dhimma kamirraa qabdani? Intala isin qopheessitaniif tam intalti san. As baasaan agarsiisaa mee intalti tun tamiyuu tamita akkanatti hafuuraan baara barbaaddachuu jirtu tun. Ayi. Tun roorroon heddummattee jirti wallaahi. Wal faamna insha Allah biznillah. Ani ammaan tana muraddeetin jira wallaahi. Duuniin du'a. Sheenaan qabu akkam. Garuu takka naaf isin wal faameetin du'a akkam lubbuun na keessaa baati. Insha Allah jiraadhu immoo laa garra. Akkasii hordoftaaf daawwattoota kiyya hedduu hedduu waan ijoollee na wallaalchisu jiran uummanni kun namni dirqi nama mujriima godhu deemanii isaan waa hunda usnaanii amma karaa lubbuu namaa na dhufanii karaa jaarsaa kiyya dhufanii karaa abbaa mana abbaa ilmaan kiyya akkam godhu deeman isaan gizee isaa immoo gaafatanii akkam godhu deeman intala dirqi inta kan wayi du'aan taane ree bahar nama akkasii miti. Ni dutan malee isin dirqi inni kaan intala godhuuf hin jirtu intalaaf kan nuuf hin jirtu. Hayyamii. Tam intalti nama biraa dhabde bahar bahar malee tam isummaa meesummaa yoo isin nama taatan isuma san ol baasan agarsiisaa. Isuma san as baasame jinniidha moo isinuu jinniidha. Ee namaa miti isinuu silaa nama taate qaata ol baastanii. Intaluma dhokattee bahar manaa fide jettu tun tami. Inshaallah bahar isii fuudhu miti. Bahar ijaanuun agartu isummaanu. Tun namaa mitiyu. Akkasii isinis ummata beelawaa ummata garaa warra garaan bitamu. Garaan bitamtanii garaa malee sammuun qabdan isin. Silaa sammuu qabaatan xiqqoo ni yaaddanii abbaa ilmaaniiti. Isii fi intala isin ergituu fi isinuu walumaan ummata garaati. Amma akkana akkana hin jiru inshaallah bismillah. Hanga viidiyoo biraatiin isin dhufu hordoftootaaf daawwattoota du'aa qofa naa godha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu.